Harka fuuneetiin keessummaa nacinatti argitan kana qabadhee dhiyaadheetiin jira. Keessummaa kana wajjin egaa har'a turtii bareeda dabarsina maaliif yeroon itti deemnu kan torbeedhuma kana jennu iyyuu dilbanni itti aanu kun irreecha sabeeffachuun immoo keessummaan kun xiqqoo guyyaa sanaa waan walitti dhufroomsu qaba. Eenyummaa isaa mee isumarraa dhageenya baga nagaan dhufteen jedhaan jalqaba irratti. Baga nagaan nu eegdan. Wal barragaa daawwattoota wajjin illee wal barii maqama keerraa kaana wal baruuf. Abdoo badhaasoo kan Abdoo Karrayyuu naan jaani. Tole Abdoo baay'ee sirraa bareedeera. Manni aadaa galatuma. Natti naaftan jedhin malee. Si qofaa miti. Kan koo kan keenya caalaa. Waarree egaa Oromoodhumatu bareeda. Oromoo bareeda. Isaallee bareeda. Waanuma hundaanuu rabbuma bareechee uume. Nus immoo aniifatis Oromoo ta'uu keenyaaf rabbi galannaa qabu. Har'a akkas achaanuma qophii harka fuunee kanaan waliin dabarsina. Mee ani maalin biroo barbaade beektaa? Sirba irreechaa sanarratti yeroo duraatiif kan si arge viidiyoodhaan. Dhugaadha. Abdoon keessattuu waa'ee amantaa waaqeffannaa akkasumas immoo aadaa sirna irreechaa kana sirriitti waan keessatti guddatti natti fakkaata yeroo yaadu. Dhugaadha. Isarraa yoo ka'e nakuma ta'ee waan yaaduuf eessatti dhaltee guddatti. Haa ta'u ka'anii bakki itti dhaladhee guddadhe as godina Shawaa Bahaa aanaa Boosatti ganda qotee bulaa Urufa Kukurfaa jedhamu naannoo Dongorree jedhamee beekama. Kanaaf aanaa Boosatti naannoo gaara Boosatti dhaladhee guddadhee baadiyyaatti dhaladhee guddadhee walumaa galatti Oromiyaa keessatti dhaladhe. Baga Oromiyaatti dhalatte. Maaliif Oromiyaatti dhalachuu keetiin aadaa kana keessa dhalachuu keetiin waan gaarii uummata Oromootiif dabarsiteerta keessattuu sirbi irreechaa sun waan guddaa of keessaa qaba. Mee Abdoo yoo ijoollee maal jaalatta? Yaadatta? Yeroo ijoollee waan baay'een jaaladha. Waan amma wal qabatu keessaa waan immoo hojii amma hojjedhu wajji wal qabatu keessaa tokko sirba. Ijoollummaa keetti? Ijoollummaa kiyyaani sirba baay'een jaaladha. Kana nama isin jedhe kan nyaataa dhugii keessaa waan baay'ee jira. Haa ta'u garuu sirba baay'een jaaladha. Yeroo ijoollummaadha baadiyyaa bakka hin dhalatnetti guddanne kanatti uummanni Shawaa Bahaa keessattuu naannoon gaara Boosa kuni uummata baadiyyaati. Uummanni kuni gadaadhaan bulaa aadaa jiidhaa san qabatee jira. Hanga yoo nattuun bakka itti guddatte sun? Hin jira. Sirni gadaa hin jira. Waaqeffannaatu jira. Sirna immoo aadaa Oromoo keessaa daboodha wal gargaarutu jira. Yeroo masqalaa kana yoo birraan bari'e waan dheechisa jedhamu jira. Dheechisa fakkeenyaaf gubaa gubanii gaafa gubaa gubasan bariisan waareedha. Waaree kana maal gootaa tisseen loonii loon bobbaaftetti loon tiksanii ganama loon manatti dachaasanii yoo loon manatti dachaaftu sanii aannan ayetuun kudha lama messi eega. Marqaan messi eega. Marqaan messi eega. Marqaa keenyaatti aannan ayetuu kana dugdaa waaree bariisan immoo garmaa mayyaan. Garmaamni kun gaafa irreechaati akka naannoo keenyaatti. Sirnoonni akkasii kun sirnoonni galateeffannaa waaqaa akkasumas immoo masqalas dabalatee haalli kanaa kun waan jiruuf yeroo sanitti taphoota aadaa garaagaraa kan taphachaa achi keessatti guddadhee naan jechuu barbaadde dhugaadha. Maaliif uummanni amma naannoo kanaa kun uummata torban abootii fi uummata jaanjilleeti. Uummanni kun aadaan isaatis wal fakkaataa bakka tokkotti garaagarummaa qabaatu malee wal keessa waan jiraatuuf aadaa kana qabannee guddanne. Gaafa irreechatiin bariisaa irreechaa kaafnee hamma ji'a tokkootitti dhiichisaan walirra deemnee raawwannee dhugna nyaannee dhugna. Atis hin beeka uummata naannoo kanaa hojiidhaaf illee ta'ee haala garaagaraatiin hin beeka. Salphaadhumatti walaloon kana walitti fidanii waan ta'e jedhu. Ammuma abdootti dhufanii abdoo dheennoo akka ta'e erga hubatanii booda ammuma lafa sii qabu. Ammuma lafa sii qabu. Shaayii jennaan namoota. Nama barate miti isaanumti hin baratin. Isaanumti hin baratin. Walaloon isaanii baay'ee isa jaabsa. Nan beeka. Naannoo sanitti guddatte. Naannoo sanitti. Tapha yoo san taphattan keessa ka yaadatu qabda. Yeroo illee turte garuu irraanfachuu dandeessa. Sirriidha na yaadadha. Yoo sanii egaa akkuma nama siin jee kana
malkaa yoo bu'anii gaafa irreechaa kana irreecha deeman irreeffatanii dura dirreetti irreeffatteet yookaan malkaatti irreeffatteet manguddoonni abbaan gadaa abbaan dirree abbaan muudaa abbaan bokkuu kallachaa caacuudhaanis yoo jiraate baanii irreecha kana abbaan muudaa yookaan qaallichi eebbisee abbaan gadaas akkasumatti hunduu ta'anii eebbisee dabballeetu jira foolleetu jira raabatu jira dooritu jira yuubatu jira sadarkaa gadaatiin nus warri ijoolleedhaa jala deemnee sirbina. Kanaafuu gaafa bakka garmaamaa kana deemnu warri gadaati si yaa'an horooroo murataniiti harooricha murataniiti harooricha lubaa jedhanii warri lubaa hin bookkisa gaafsan gaafa garmaamaa kana gaafa irreechaa kana. Irreecha garmaamaa beeksisan naannoo keenyatti garmaamaa jechuun fardeen sooranii fardeen irratti gaachana qabataniiti eeboo qabataniiti baanii raawwatanii taphatanii warri foollee taphataa dabballee taphataa dooriin doorii taphataa lubni akka lubaatitti taphata. Kanfaa taphatteeti. Fakkeenyaa fi yoo irreechi dabree dheechisatti seentu haga ji'aatitti walirra deemanii nyaatanii dhuganii jire warra irraa nyaattee dhugdusan abbaa irraa nyaattee dhugdusan eebbifta. Dooring over, yaa doorii ofaana rooba. Dooring over, yaa doorii ofaana rooba. Siin eebbisaa yaa dureecha kuttaayii saddeeta dachaafadhu. Siin eebbisaa yaa dureecha kuttaayii saddeeta dachaafadhu. Adurreen naltee yaa dureecha ati maal labdee yaa dureecha kuttaayii saddeeta dachaafadhu. Dooring over. Akkas jaaniiti dargaggootatu warra irra nyaatanii dhugassanii sin eebbisaa yaa dureecha koo taa'ii wayyaanaa golbeeffadhu sin eebbisaa yaa dureecha koo taa'ii saddeeta dachaafadhu adurreen dhalte yaa dureecha koo ati maal dhabdee yaa dureecha koo. Dura buutaati yoo saggaree kan. Achirraan dura buunetti yoo sani ani yogguma sanuu sirba waan jaaladhu. Si keessa jirti. Dureecha koo duumecha koo si badhaasuun dhufee jaaniin. Mee asumatti achi keessatti guddattee waan ta'eef amma maaliin arga magaalaa kanatti wanni akkasiin jira ammallee baadiyyaa irraa dhufanii yeroo magaalaa keessatti waan akkasii dhiichisan. Amma maal ta'e wanni sun kadhaa wayiiti. Sirriidha. Mallaqa kadhatu manuma nama tokkotti ol guranii itti dhiyeessanii yoo mallaqa hin kenniniif waan biraati. Sirriidha. Gara kadhaatti akka waan jijjiirame inni itti fakkaata. Aadaan akkasii mitiimi? Dhugaa dubbachuudhaaf waasi ajaa'ibu jechaayi Oromoon waa hunda qaba dureecha. Garuu waa lama dhabe hattuu fi kadhattuu dhabe. Oromoon tuumarraayyuu hattuus kadhattuus hin qabu. Oromoon hinatu hin kadhatu wanni kun dhugaan ani siin jedhu maal ibseete yoo dhabe Oromoon bahee raawwateeti dhawoo firaa waan jaamu jira naannoo keenyatti. Fakkeenyaaf amma ilmi tokko yoo harkaa dhabee waan niitii fuudhuun dhabe yookaan immoo qabeenya dhabe fira gosa itti aanu gosa isaatitti ba'a. Gosatti bahee gostu kormaa goromsa loon kennaniif midhaan hirba kennaniif re'ee hoolaa kennaniif mooraa guutaniif Oromoon bahee karaa gubbaa dhaabbatee kadhatu Oromoon immoo hinatu safuudha akka amantii waaqeffannaatti hatuun gaarii moti hawaasa keessaa baata beekta. Kanaaf aadaa kana jijjiiranii amma yeroo ammaa namoonni tokko waan akkasii jedhan malee yoo dheechisaan deemtu irra deemtee nyaattee yoo dhugdu warra sii kenne kana warri kun gammachuudhaaf aadaadha. Aadaa keenya agartee ayyaana waggaati. Hoo ayyaana waggaatiin warra deemanii nyaatanii dhugan kana warra nyaattee dhugde sun calliftee biraan deemtu. Abbaas sii kenne sun dureecha abbaan nyaattee dhugde sun akkasumatti mana hundarraa deemanii dureecha koo duumecha koo si badhaasuun dhufe hoo jaanii eebbisanii. Malee inni akka ammaan kaasee kun hin jiru wanni kun. Sinjee bar Oromoon hattuu fi kadhattuu qofa dhabee. Bareedaadha. Akkasitti guddattee akkaataa kanaan har'a waltajjii kanaaf geettee bareedaadha. Akkasitti guddannee dura deemnetti sirbinaa hin dheechifnaa dheechifni illee jira fakkeenyaaf amma gaafa san warra sii kenne kana faarsitaa sirba loonittu jira loowwan faarsitaa bara faarsitaa bara dabree bara hamaan dabre hin komattaa bara gaarii immoo faarsitaa. Kana keessaa kan irraanfanne qabdaa? Kasitti tolu waa'ee yaadattu waa yoo san yookiin bara darbe faarsuus ta'a yookiin faaruu loonis ta'uu danda'a. Ka keessa keetti hafee ammas yeroo tokko yoo deemtu keessa keetti fa'a mummurumsaa deemtu jiru. Dhugaadha hin jira baay'eetu jira. Sirba loonii keessattuu amma loon fakkeenyaaf ganna magaalaa Walancitiitti gara gadaan naannoo Carcar yoo jedhamee beekamu jira beekuu dandeecha.
naannoo sanitti ganna loon hin godaanna hin deemna. Namni loon bakka gaarii tiksee guba gaarii tiksee loon gabbisee cimaadha. Iffaarsan loon warra ebaluu gabbatanii ebaluu tiksee cimaadhaa jedhamu. Yoo loon san loon kee horii bakka hin taane tiksee dhakaarra oolchitee horiin dhiphatanii arrafamta. Wal arrabsaa turre gartee. Arrafamtee yookiin jajamtee beektaa? Lakki jecha arrafameen beeku. Ayyee yookiin nama arrabsitee jajjee beektaa? Mee maal jettee? Lakki. Boodatti deemee yeroo Boodatti kophaatti sitti hima. Mee amma utubaa baay'ee naasofnaan immoo sirba kan kee irreechaa tokko natti tola. Daawwattoonni kennallee nu eegaa jirutti fakkaata. Qilleensi gidduu kanallee irreecha maaliif birraadha. Dhugaadha. Masqala kanarra achi dabarraan irreecha nu eeggata torbee dhufu kana. Mee asumaan sirba sanaa feerisa. Rabbi barreeti. Nu obeessirraa immoo asumaan galakke. Kayi malkaa buuna rabbi kadhanna beentulluu yaana rabbi kadhanna kana duudhaan oromoo olkayii irreessa qabanna eleleel eleleel olkayii irreecha qabanna eleleel eleleel kayi malkaa buuna rabbi kadhanna beentulluu yaana rabbi kadhanna kana duudhaan oromoo olkayii irreecha qabanna eleleel eleleel olkayii irreecha qabanna eleleel eleleel sagalee maal jaalatu uummanni sirba kanaan kan beekuu sirbinaan qabadhee dhufee kaasetta koo duraa keessatti gadaa oromoo kan jiru keessatti waa'ee gadaatii fi waa'ee irreechaa kana qofa sirba. Kanaaf gaduman keessatti guddadhe kana akkasumas immoo waa'uma irreechaa kana keessatti guddadhe kana ta'uu danda'a. Sirba kanan barreechinaan. Mee sirba kana dhageeffannee walitti deebina. Kayi malkaa buuna rabbi kadhanna beentulluu yaana rabbi kadhanna kana duudhaan oromoo olkayii irreessa qabanna olkayii irreessa qabanna been malkaa buuna rabbi kadhanna kayi tulluu yaana rabbi kadhanna kana duudhaan oromoo olkayii irreessa qabanna olkayii irreessa qabanna kayi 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 Aadaa fi seenaa qabna amantii keenya waaqeffannaan kallachatumaa Oromooti. Kallachatumaa Oromooti. Duudhaa irreessaa marga qabanne duudhaa irreessaa marga qabanne isa rabbii tokkicha galanni si haa ga'u jenne. Galanni si haa ga'u jenne. Boranaa barreentu marti Oromoo Boranaa barreentu marti Oromoo shanan gadaa wal ga'e galata rabbii galcha kunoo. Galata rabbii galcha kunoo. Kayi malkaa buuna rabbi kadhanna beentulluu yaana rabbi kadhanna kana duudhaan oromoo olkayii irreessa qabanna olkayii irreessa qabanna. Kayi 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 Ayyaa buluu deebine kaa. Sirbuma jaallatamus. Dhugaadha. Seenaa aadaa waan bareedduu keessaa qabda. Ammas walaluuf yaalaluun isaa mataa isaa baay'ee nama harkisa. Galatoon. Deddeebi'i. Ammallee qalamni kee Amir godha waan yookiin hin bu'in jechaadha. Galatoon. Atillee eebbisaa rabbaa eebbisu eebba walakkaa fa'i abaaree cinaa fa'i. Waa'ee sirbatti deemina waa'ee walleetti deemina. Akka inni hojjetanitti aadaan achi keessaa guddattee dhufte amma immoo gurra uummataa geette akka amma aadaa jirutti. Sirbi jalqaba gurra uummataa geetteen suma kana immoo kan biraati. Baadiyyaatti kutaa afurii baradheetan magaalaa Adaamaa dhufee magaalaa Adaamaatti kutaa 5 irraa jalqabee tan barachuu jalqabe. Yoonan naannoo kutaa 6 gara xumuraa ga'u kutaa 7 seenuun baandii Hawusoo Jiituu jedhamti. Hawusoo Jiituu Adaamaa jedhamtee beekamti. Ijoollee warra nu fuuldura baandii san hundeessaniitu jira. Warra akka Aminuu Seeffaa, Nagoo Urgii Daadhii fa'aa Xilaawun Tolaa fa'aa nama baay'eedha. Girma Warquu jedhama hoogganaan keenya yoo sanii. Akka lakkoofsa biyyaatti naannoo bara 1990 keessa jecha. 96, 97 naannoo 98 akkasii. Hawusoon keessa turte jecha. Yoo sanii akka magaalaa Adaamaatti akkuma Oromiyaatti Hawusoon Jiituu gurra qabdi yoo sana. Biiftuu Oromiyaatti aantee gurra guddaa qabdi. Duubaan itti dabalama.
Sirba jalqaba kun uummata seentensi gaafannaan kana keessa linnee. Kanaaf achumaanan hawwisoo kana keessatti shaakaluu jalqabe kan. Shaakaluun jalqabu sirbuma kanaan nan dhufe beektee. Sirbuma kanaan dhufe waan jedhu gaafan dura seenu sirba maal sirbitaan aan jaan. Sirba tokko jira akka yeroo irreechaa kan sirbinu. Fedhiidhumaan gara hawwisoo kanaa dhufte malee waan ta'in calalamte miti. Fedhumaan dhufe. Aadaadhaa hollaalu aadaadhaa irra caalaa wanti nan hojjedhu walaloon barreessa. Dur mana barumsaa kutaa tokko lamarraa kaasee walaloo waa'ee HIV irratti han barreechaa, waa'ee aadaa irratti han barreechaa, waa'ee dubartootaa kittaannaa dubartootaa aadaa badaadhaa fa'aa jeetan mana barumsaatti dhiyeechaa ture. Kanaafuu kanarraan dandeettii kiyya laalanii hawwisoo jiituutti nan dabalamee sirba shaakaluu nan jalqabee sirba hoo shaakaluu jalqabu garuu sirbuma mataa kiyyaa tan shaakalaa ture sirba malkaa bunaa kana oduun ta'in sirba biraatan shaakalaa ture kanuma mataa kiyyaa. Otoo hin bahin jecha sirbi sun. Odumaan kaasettan hojjetinan sirboota biraa kaasetta kiyya keessa hin jiran gadaa Oromoo keessa sirbi sun. Maarree sirboonni sun hangafoota akkamitti yaadannu yaadachuu qabna mee nuu jedhu. Maal jaaseetee baay'inaan waa'ee gadaatii waa'uma seenaa Oromooti biyya bal'oo qabnaa Oromiyaa boontu Oromoon kushidhaa booraniif barreentuu jedhamee. Yeedaloo dhumannaa jedhu ta'u. Biyya bal'oo qabnaa Oromiyaa boontu biyya bal'oo qabnaa Oromiyaa boontu Oromoon kushidhaa booraniif barreentuu Oromoon kushidhaa booraniif barreentuu. Sirba kana ture baay'inaan kana shaakala. Hangafa jechaa sirbi kun. Hangafa ittaasee immoo sirbin yoo kuni wanni jedhe boru kan arroon kana shaakale boru kan biraa waa'ee gadaati irratti kanan hojjedhe jira. Oodiyoodha qofaan jira wanni. Oodiyoo qofaan jira. Kanaafuu baay'isee wannaan jedhu. Amma kaasetta waan hojjedhu. Hangafummaa isaas ilaa hin dhabu sirbi. Hin dhabu ture. Kaasetta waan hojjedhu malkaa buunaanii waa'ee irreechaa malkaa buunaanan hojjedhe. Malkaa buunaan kuni yoo uummata biraan ga'u uummanni baay'ee jaalate. Kan malkaa buunaa kana uummanni jaalate yoo sani reediyoo faanati irratti dura gadi reediyoo faanatii fi reediyoo Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoo irratti nu dabarsanii achirraan uummanni dhaga'ee waltajjiillee ittiin ba'uun qabee kiliipii isaatis nan hojjedhee akkasitti malkaa buunaan sirboota biraatirra dursee argame jechuudha. Malee kan shaakala fa'aa eegaltee warra ammareef jechuudha. Kanatti shaakala ture Oromoon kushidhaa booraniif barreentuun kan jedhu kana sirbisu. Tole ati yeroo baay'ee weellisaa qofaa miti waloos jechuun walaleessa yeedalloos hin hojjetta waan hin argeef sirboota irratti miti. Mee agarratti sirboota meeqa akka hojjettee yaadatta? Yeedalloos adda addaa natti. Haga ta'e nan yaadadha maaliif seete akkuma nama duratti siin jedhe dura yoo nan ba'u gara aartiitti kan na fide barreessuu walalooti. Walaloo nan barreecha. Nan barreecha nan hojjedha waan nan hojjedhu san immoo keessa kootitti jechoota maalitti fayyada walaleessaan tokko oduu walaloo hin barreechine dura maal ta'uu qaba walaloo akkamittiin barreechuu maal godhuu jechoota hawaasa keessaa beekuu qabdaati. Fakkeenyaaf afaan Oromootiin barreechuudhaaf afaan Oromoo dubbachuu dubbisuu fi ciigoo hawaasa keessa jiru beekuu qabda. Walaloo yoo barreechitu jechoota ifa galeecha mimmiidhagoo salphaatti nama galuu danda'u sirba soo barreechitu. Walaloowwan kanatti na fayyadamaa na yaadadhaa dura barsiisaa kutaa lama yoon baradhu barsiisaa wayii dandeettii kiyya kana argee walaloo barreechuu argee dandeettii cimaa qabdaa walaloo kana jabaadhu barreechii jeet qalama ittiin barreechinuu fi waan adda addaa luukii fa'aa naa kennaa ture. Achumaanan cimaa walaloo kana barreechaa gaafan hawwisoottis galummoo walaloon dubbisaa ture. Isteejii sirbaan qabachuurra walaloodhaan qabachaa ture. Kanaaf walaloo sirboota baay'een hojjedhe namaafis. Fakkeenyaaf weellistuu Waaretee Furii albama lama qabdi albama lamaanuu almost parsantii 90 anatu hojjete. Almost jechuu nan danda'a. Fakkeenyaaf sirba ishiin ittiin beekamte Oromiyaa baay'inaan namni jaalataa fi nama baay'eetu jaalataa naafillee nama baay'eetu yaada naa kenna. Yeedalloos moo walaloon keetii yeedalloon kanaa? Walaloo isaa guutumatti anatu barreessee yeedalloos abbaa warraa ishii Xilaawun Tolaatii isa wajjin hojjenne yeedalloo anatu hojjete Xilaawun Tolaatis cimaadha yeedalloo hin hojjeta. Kanaaf waan ajaa'ibsu sirba san galgala tokko hojjenne teenyetuma. Isas jedhii kan birallee numa xiqqoo irra nu babba'imu. Handhuura lafeetoo anumatu uumaa sirraa dhalate
nu Oromiyaadha ittan hima yoo namni na gaafate Booranaaf barreentuun nuti Oromoonni martuu si qabna yaa Oromiyaa too si bira jirra rabbi si kadhanna waan si ajaa'ibsu sirba san yoon barreechu baay'ina jechoota na keessa naannaan filachuun dadhabe maal akka ta'e beeku jechoota baay'ee wal buuree mas na cinqe keessaa filachuun dadhabe jechoota miidhagoo argite kanaaf sirba san barreessee fi san qofaas miti safuu kan jedhu tokko jaalala irratti fakkeenyaaf dubartiin Oromoo dhiira yoo jaalattu akka safuu keenyatti dubartiin dhiiran gaafattudha safuu hawaasa keenyatti beekte isallee natu barreechee fi safuu sodaadhee dabraasa jira kan jedhu sirba sana barreechee baay'inaan sirboota ishii anatu barreechee fakkeenyaaf Oromiyaa ammas kan biraa hojjedhee fi jira hamma lubbuun jiru sumaan na yaamani du'us garaasi saaqaniiti lafee cinaacha koo sitti awwaalan Oromiyaa Oromiyaa naa nyaattu biyyeen biyyatiyyaa naa nyaattu biyyoon biyyatiyyaa isas anatu barreechee dabalata immoo tokko intala abbaa gadaa kan jedhu intala abbaa gadaa dhaloonni koo kuushii maddi koo walaabu Booranaaf barreentuu warra odaa shanii bokkuu dhadhaabbatu anis siiqqeen qaba maqaan koo badhaatu salleanas barreessa dhaloonni koo kuushii maddi koo walaabu Booranaaf barreentuu warra gadaa shanii bokkuu dhadhaabbatu ani siiqqeen qaba maqaan koo badhaatu egaa warte yeedaloon Asumaan egaa sirba wartee kana xiqqoo irraa dhandhamannee olii deebina ammas abdoonii turtiin keessan ammas obeessi wajjin haa ta'uu. Warra odaa shanii bokkuu dhadhaabbatu ani siiqqeen qaba maqaan koo badhaatu warra odaa shanii bokkuu dhadhaabbatu ani siiqqeen qaba maqaan koo badhaatu talabbaa gadaa dhaloonni koo maddi koo walaabu Booranaaf barreentu diinni koo tuunimaa innu kan na gaafatu warra odaa shanii bokkuu dhadhaabbatu siiqqee harkaa qaba maqaan koo badhaatu warra odaa shanii bokkuu dhadhaabbatu siiqqee harkaa qaba maqaan koo badhaatu. Wartee kana qofaa miti kan keellee simatu barreeffata. Kiyyallee anatu barreechee dhugaa dubbachuudhaaf namoota baay'eedhaaf hojjedhee jira fakkeenyaaf sirboota ijoollee baay'eedhaaf hojjedhee sirboota barreechee fi ijoolleen keenya akkuma beektu kana aartii hojjechuudhaaf dinagdeen karaa ikoonoomii faayinaansii kanaan baay'ee rakkoo qabna namni keenya aartii Oromooti kun beektaa. Hojjetanii sirba miidhagaa hojjetanii odiyoo hojjetanii kilippii fa'aa waan ittiin hojjetan kan dhabantu jira. Warreen hojjedhe keessa amma fakkeenyaaf Riitaa Taaddalaa sirba tokko sirboota isaafis babarreesseera. Kilippiidhaan hojjeteera sirboota sanii. Kan fa'a beeka sirboota sirboota isaa keessaa walaloo jalqabaa yaadadhu walaloo Shereree Saggaayetu barreessa. Shereree moti. Sirboota shereree dhiyoo kana Riitaan
isa nama biraatti hojjetee fi Kan Sudaanii sirboota tokkollee duraa argeera. kan Sudaanitti Kan simiti. Jimmaa illee. Kan fakkeenyaaf loomii loomii Kiliippiitti hojjeteera? kilipitti hojjeteera. Isallee kan keessa jecha walaloon isaa. Eh. Moo yaadalonis? Dhukkubbiin madaa jilbaa Booda irratti deemne yoo yaadatte. Oof jechuu Eh. keessa. Loongi tarmii meemorii keessa. waan akkasiiti kilipisanii nandarariin jaalalaan nandarariin maal kan jedhu jira ani walaloo sana amma yaadadhe yeroo baay'ee Yeroo yaadadhe. dhuftetti barreessite. Barreecheera. Sirboota immoo kan riittaan fakkeenyaaf akka waan haadha warraatiin du'aan addaan baheetti fakkeechee kan hojjetee jira. Sirba sanillee anatu barreechee. Kanaaf sirboonni biroo immoo ofii kiyyaaf nan barreecha. Ofii kiyyaaf nan barreecha jechuun kiyyaa Kan irreechaa kun kan irreechaa hundumaa anatu barreeffate. Sirboota koo nan barreechaa. Kana waan jedhu hundumaa guutumaan guututti ofii kiyyaafan hojjedhaa miti. Hundumaa ofii kiyyaafan hojjedhaa. Walaloos yeedaloos ofii kiyyaafan hojjedha. Maaliif yoo jettee sirba hoo sirbitu wallisaan kamuu dandeettii daangaa qabu qaba. Istaayilii yookaan immoo akeeka ittiin deemu qaba. Fakkeenyaaf amma wallisaan tokko akkasitti sirbaa akka isaatitti maafan sirbinee muti. Ani aadaadhaan guddadhee walaloon yeedaloon kiyyallee sagaleen kiyyallee garam deema aadaatti harkifata yeroo baay'ee. Amma sirbe dunaan jette ammayyaa dunaa sirbete odoo ati nagarreen ofee aadaatti sarkaa galcha. Kun istaayilii kiyya. Raappii illee fiddee aadaatti galcha. Aadumatti sii galchan aadaa Oromootti. Argitee sababni isaa oon barreeffadhu yeedaloo hojjedhu yeedaloo na wajjin deemuu danda'u. Irra caalaa yeedaloon kun na wajjin deemamu hin deemu. Nama istaayilii ofii hordofatu qabutu. Istaayilii mataa kiyyaa sana hordofee deemaa. Istaayilii aadaa kanan hordofee deemaa yeedaloo bareedaa yoon uume yeedaloo sun na wajjin hin deemu yoo ta'e sagalee kiyyaan bahee sirbuun yookaan gadi buusee sirbuudhaaf na wajjin hin deemu yoo ta'e wallisaa isa danda'u laaletan barbaadee kennaaf. Kun ejjennoo kiyya. Sababni isaa Akkas ta'uu qaballee. sirbi sun hin bareedaa anis garuu akkas ofii ta'e kiyyaaf istaayilii kiyyaa wajjin hin deemu taanaan uumee jira hoodhisi wajjin deemaa sirbiin jedhaan. Nama lollee sanaaf ta'u filattaaf jecha. Waan Kenna, gaariin kenna. bahee uummata bira akka ga'u malee waan gaarii sana ofii liqimsitee balleessitee irra taa'uun gadi. Ammallee immoo waanan hojjedhu walaloo nan barreecha yeedaloon hojjedhu walaloo nan barreechu ergan barreechee fixee raawwadhee dafee hin hojjedhu dafee qilleensarra na hojju. Hiriyootan qabaa hiriyoota kootiin naa laalaa hin jedhan. Erga hiriyoonni koo gulaalanii sirriidhaa naan jedhanii ordarumti yeedalootu yeedaloon kamtu dura aanuu qabaa kamtu ittaanuu qabaa kamtu dhuma ta'uu qabaa. Argitee filannaa yeedalootu yeroo tokko tokko si rakkisa. Yeedaloo qabbanaa irraa kaatee giddu galeessa baay'ee ho'atti deemta. Malee ho'a dursitee qabbanaatti deemu sirra hin jedhamu sirba kulfiftaa jechaadha. Sirba bareeduu qabu ordarumti yeedalootu balleessuu danda'a. Kanaaf hiriyoota kiyyaa wajjin gulaalletti walalumti ani barreessu kunuyyuu gulaalletti sirriidha jecha kana lakkii keechaa baasii jedhanii san booda immoo qindeessaa muuziqaa biraan naqa. Qindeessaa muuziqaa si yaadatti kennu qabu. Yaada inni itti kennu sanilleen ordarii yeedaloodhaa akkasitti kaayee naan jedhe tolee hin jedhan. Yaadni isaas yoo hin ta'u ta'e immoo dogoggoraan wanni jedhe lakkii kun sirrii mootii hin jedhan oonaan taane. Argitee waan dhugaa ta'e irratti akkasitti hojjetama jechaadha. Bareedaadha. Jechuun aadama akkasitti to'atamoo qabatu. Akkas. Mariidhaan tola wanni akkas. yoo nama laalchiftee. Kan mari'atee dibicha qaleetti. Kan marii malee Garuu immoo maalidha? qaleedha Oromoo. Garuu immoo wanni itti si dabaluu barbaadu dhiifama dubbiin teeti. Istaayiluma mataa kiyyaa qofan qabadhee deemaa miti. Istaayiliiwwan biraa sirboota ammayyaa sirbuudhaaf sirboota adda addaa sirbuudhaaf dhaggeeffachuun qaba nan dhaggeeffadha. Istaayilii barbaade hojjechuu nan danda'a. Nan hojjedhas. Nan hojjedhus hin jedhu istaayilii san fakkeenyaaf sirboota raappii ammas hin jedhu kana reegeetu jira. Sirboota adda addaa kana sirbuudhaaf muuziqaawwan adda addaa muuziqaawwan addunyaa kana sirbuudhaaf maal goota ta'e jetteetu maamti kan dandeettii san maal godhuun qaba guddifachuun irra jiraata. Bal'ifachuun irra jiraata. Aadaa keenya sirbee uummatatti beekamee aadaa irraa immoo gara man deebi'aa jira jechaadha. Amma yoo rabbi jee of dura maala sirbaa deema reegees, diiskoos, raappiis sirboota adda addaa sirboota muuziqaawwan uummata biraa guddifachaa deema jechaadha. Of fooyyessuun jajjabina horattee dandeettii kee yeroodhaa gara yerootti maal godhaa deemta
guddachaa deemta. Guddachaa deema. Weellistoota gurguddoon fuuldura deeman laallee sirboota akka weellisaa Alii Birraa fa'aa hedduu dhaggeeffannee sirboota artistoota ciccimoo kana dhaggeeffannee akkamitti akkatti sirbuu danda'anii akkamitti akkasitti hojjechuu danda'anii. Jettee irraa waa barattee waan gaarii uummataa fedhu. Dirqama ammaan artistii reefu lafaa ol guddachaa deemuuti dandeettii koo guddifachuun dirqama guddifachaa kan jira jecha. Tole Abduun amma dargaggeessaa walaloo sin barreessaa weellisas amma gabaabsitee na deebistee. Walleen kee yeroo barreessitu moo yeroo kilippiin hojjetamee xumura murasa gammachiisa lamaan kan. Ani dursa yeedaloon hojjedhe. Yoom itti yeroo ati amma haalan jechuun lamaan kana keessa. Yeedaloon uumti gammada. Yeroo yeedaloo Yeedaloo qofatti hin gammada. Kan walaloo rakkoon qabu walaloo tan hojjedha. Walaloo agartee waan yeedaloo ergan hojjedhee booda yeedaluma santu na gammachiisa mukii keetti irra deddeebiitan akkanuma gungumaa deema beektee jechatan deema san booda immoo yaadan itti uuma yaada maaliin yeedaloon tun hin bareeddi maaliin hojjedhu jedha san booda walaloo itti barreessa. Iddoo yeedalootti si gammachiisa. Yeedaloo duruma yeedaloo hoggaan uumu. Piroosesii hojii kana keessatti yeroo yeedaloo uumtutti itti gammada. Beesti yeedaloon kun jeeta itti gammada. Mee warra akka kee kana walaloos barreessanii fi yeedaloo itti uumuu danda'an keessa eenyuun dinqisiifatta? Ani dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf warri yeedaloo fi barreessitoonni Oromoo baay'ee jira. Baay'eetu jira. Simeetu fa'a baay'een dinqisiifadha. Waaw simeen Uummannis baay'ee dinqisiifata, simeenis baay'ee dinqisiifata. Argitee? Maaliif as hin jee simeen barreessaa amma reefu ka'eedha. San duras naannoo Harar kana barreessitoota hedduu jira. Argitee? Warri gurguddoon hedduu jira. Akkasumallee immoo naannoo adda addaa baay'ee jira. Garuu maalidhaa simeenii jechoota isaa inni itti fayyadamu jechoota hawaasa keessa jiru inni itti fayyadamu. Fakkeenyaaf akka ammas ijee kana walaloo hoggaa barreessitu akkanumaan himatu kan barreessitu afaanumatti si dhufteef himatu. Mammaaksa hawaasa keessa jirutti fayyadamuu qabda. Jechama hawaasa keessa jirutti fayyadamuu qabda. Kanaaf walaleessaa ta'u akkanumaan hin dinqisiifadhu. Hundumaa baay'ee hin dinqisiifadha garuu hawaasum jechoota hawaasa keessa jirutti fayyadamuu danda'uu isaaniitti baay'ee dinqisiifadha. Sirboota inni barreessuun dhaggeeffadhu amma fakkeenyaaf sirba Hacaaluu Jimmaa kan kolapheessumaaf nuugiituumuun innumtuu argite mataan isaa amma namoonni sirba simee baran walaloo simee beekan sirba qilleensa irrattuu sirba kana keessattuu maal godhe? Anuu nan beekama. Istaayilii ofii amma baafateera. Anaa fakkeenyaaf akkanumatti ilaalee simeen akka barreesse nan beekama. Yeedaloos. Tole kanumaan bira dabarra. Ani immoo odeeffannoo birallee nan qaba. Abdoon wallee fi walaloo barreessuu qofaan miti cimaa kan jennee moggaasuu dandeenya. Barnoota isaan illee baay'ee cimaadha jechuu oduun qaba. Isumaan immoo mana barnoota irraa qabxii gaariidhaan jechuun qabxii olaanaadhaan baatee yuunivarsiitii Finfinnee akka seente dhagayeera. Achi booda mee maalirra jirta barnootaanis ta'ee jireenyanis? Gaariidha. Gaafii gaarii. Dhugaadha barnoota koo baay'een jaaladha. Barnoota koo ijoollummaarraa qabee barnoota koo baay'een jaaladha. Qabxiin keessa akka gadi bu'uun barbaadu. Kutaa gadaanaadhaa ka'ee hangani kutaa olaanaa ga'utti sadarkaa tokkoffaa qabachaa turan dhufe. Gadi lakkisuun barbaadu. Kutaa kudhanitti baay'een jaaladha. qabxii meeqan piripaaratorii ceeti? Kutaa kudhanitti afur fideetan. Gara 12 afur fideetumani gara piripaaratoriitti cee uummanni yoo sani. Seetii jedhama gaafaan sanii. Foorii fiddee naan jaanii tokko waan uummanni foorii fiduun namni kamiyyuu fida. Namni kamiyyuu hin hojjeta. Uummanni hamilee guddaa naa kenne osoo. Maaliif tokkoffaa hawaasa naannoo Adaamaa kanatti warri na beeku na beekanii barumsa kiyyaa gama kan jaaladhu mana barumsaatti siriyoonni kiyyoo wajjin baran na beekan. Aartii muuziqaa akkan hojjedhu beekan. Mucaan kun muuziqaa hojjeta yeroo kam quwataadha. Erga muuziqaa hojjete immoo kun amma barumsa isaatiin duraan cimaa ture elementariitti amma barumsa isaa gara lakkisee hin badaa warri naan jee abdiin irraa kutatellee jira. Lakkii muuziqaa kana dhiisii barumsa kee kana sii wayyaa ati barumsa akkasitti hojjetta barumsaan iddoo guddaa gahuu dandeecha maal gootaa sirbitaati idaa qabdaayi dhiisii naan jaan. Si balleessaa kanaaf kutaa kudhanitti dhugaas hin jedhaa koonsartii deemnee hin hojjenna. Naannootti koonsartiiwwan xixiqqaas waan argadhe hiriyoota kiyyaa wajjin deemee tan hojjedha. Gumiiwwan adda addaa manneen barnootaa bakka adda addaa deemee tan hojjedha. Yeroo kana qormaanni boru iftaan yeroo jedhan dabtara koo qabadhee tan
daftara kuusan as jala godhadheetan bakka koonsartii san taa'ee qo'adha kophaa taa'ee. Sagantaa sirbaa kiyyaa hoo ga'e deemita sirbee ammas kaadhee deebi'ee qo'adha. Rabbi. Kanaaf akkasitti hojjedhee barumsaa fi muuziqaa wal cinaa oofuu isaaniittu hawaasa baay'ee gammachiise. Hiriyoonni kiyyallee baay'ee natti gammadanii. Nuyi oduma takkittii teenyeta oofnu ati muuziqaa jetta badhee keessa deemta. Akkamitti ani garuu muuziqaa hoggaanan deemee hojjedhu koonsartii waan hojjedhu hammam bakka san jiru waa'ee koonsartiiti. Ergan achi deemee meetira 100 deemu waa'ee muuziqaa baasee waa'ee barumsa yaada galuunan qo'adhaa. Ciisetan qo'adhaa sirriittan qo'adhaa yeroo kiyyatti naaf fayyadama. Muuziqaa akka bashannanaa fedhuma muuziqaa waan hin qabu jaalala muuziqaa waan hin qabu baay'ee waan hin jaaladhu dirqama sirbaa ta'uu qaba jedhee murteesse. Waaduma kanatti qabatte. Asuma irratti baadhadhee daftara koo garuu asitti qabadhee sirbaa ture. Si milkaa'ee bu'aa gaariidhaan akka gara piripaaraatooriitti dabarte dhaga'ee isarrallee immoo gara yuunivarsiitiitti qabxii olaanaan akka dabarte dhaga'ee yuunivarsiitii Finfinnee seente. Sirriidhee rabbi galannaa ga'u. Sabooddee garam godhe imalli kee itti fufiga. Egaa achi piripaaraatoorii uummanni hamilee guddaa naa kenne kutaa 10 xumuree gara piripaaraatoorii nan galee piripaaraatoorii keessatti illee akkasumatti gumii afaan Oromoo hoogganaa maal gochaa sirbas ammas Solomon Qixa'oofaa hawaasa piripaaraatooriitti kutaa 11 nan xumuree achii booda immoo yuunivarsiitii Finfinnee saayinsii fayyaatiin nan galee yuunivarsiitii Finfinnee odumaan barachaa jiru jiddumatti immoo imalli biraa na mudate. Imaltuu miidiyaati moo? Imaltuu miidiyaati miti. Imaluma biraatti oduma ani hin beekin imalli biraa gara biyyoota lixaa kanatti deemee immoo. Iskoolariidha? Iskooluma. Iskoolarii kanatti amma alatti nama guuraa jira. Lakkii. Qabxii gaarii qaqqabu kana dhugaa dubbachuudhaaf ani iskoolarii illee miti achitti ani yuunivarsiitii Finfinnee oduu baradhu. Diivii nan guutee diiviin naa dhufee diiviidhaan immoo karaa. Maal ati waa mara dandeettii qofiti carrallee qabda karaa saniin imaltee gara karaa saniin gara USA deeme akka abashaa. Barnoota irra jirtu jechuudha. Barnoota. Achi deemnaan barnoota kee itti fufte moo haalli achi jiruuf mee akkam ta'e achi geenya? Egaa akkuma siin jedhu barumsa koo baay'een jaaladha. Ammas kaayyoon koo barachuudha. Achi akkuma deemeen egaa akkuma siin jedhu. Daalachooftus biyya kee Oromiyaa kasii ga'u hin jiru. Achi deemtu immoo maatirraa fagaattaa hiriyoo keetirraa fagaattaa. Dhagnaan akkuma haala biyya sanii wajjiniin barumsas akkuma dhaqxeen jalqabuun sitti ulfaata. Waan baay'ee si barbaachisaa in hojjettaa hojjechuu qabda of jiraachisuu qabda. Of jiraachistee immoo faasilitii adda addaa guuttachuu qabda. Jireenya wajjin qabsoof. Jireenya wajjin qabsoo jalqabee. Ammallee gaasitti kiliippii hojjettee gara televizyiinii OBS kanaanillee qilleensarra oolee argee jira. Waan haaraa erga dhufte. Dhugaadha. Si dhiisaan jirtu artiin kun. Atis dhiisaan jirtu waan babbareedaa gadhiisaa jirta. Dhugaa hojii amma itti jirtu kana mee sirboota meeqatti jirta meeqasaa amma uummata biraan geetteerta isaan keessallee waa affeerree tasumaan kabiritti dabala. Ani sirboota kanaan dura akkuma siin jiru waa'ee irreecha irratti hojjedha. Ammas duraanis irreechaan hojjechaa ture, gadaan hojjechaa ture, aadaan hojjechaa ture, duudhaadha. Ammas sanuma boru sanuma. Irreecha kutaa lammaffaa dabalee. Kaayyoon kooyi weellisaa ta'ee wanni jechuuf sirriitti weellisaa ta'ee maal jedhee oduu hin ta'in weellisaa taatee sirbitee uummata kee bashannansiisuun gaariidha. Fedhiin tokko fedhii sirbaaf qabu. Jaalala sirbaaf qabu. Lama immoo kaayyoo. Kaayyoon tiyya malee aadaa, duudhaa, seenaa fi afaan Oromoo amantii waaqeffannaa dagaagsuu fi guddisuu. Har'as borus. Isaan irratti immoo nan hojjedha. Umurii dargaggummaa kanaa waan baay'ee naafaa hojjechuudhaaf ammas irra hin jira. Kanaaf sirboonni ani sirbu yeroo baay'ee sirboota jaalalaas nan qaba. Irreecha lakkoofsa 2 ammas gallakkiseera. Maariyoo itti fufa. Uummata biraan ga'eera. Kanaaf sirboota baay'een hojjedhee kaasetta tokkoffaa bara akka Abashaatti 1999 bara 2000 Itiyoophiyaan miliniyam kan jedhasan bara sanaan uummata biraan gaadhee mana muuziqaa tokkummaatti maxxansee kaasetta saniin booda sirboota baay'een hojjedhee oduu ani beekne fa'aa biluutuuziidhaan uummata keessa deeman uummata bashannansiisa sirboota baay'ee jira. Hedduudha gara sirboota 25 olii.
Kanaaf irreecha lammaffaa nu dabalteertaa jechaadha. Irreecha lammaffaa. Baga naadachiifte argeera inni Irreecha lammaffaa. bareedaadha. Irreechi kun akkuma diraamaati waan lamattuu dhaabatutti fakkaata kana booda. Siin jedheera. Turizim bireek. Irreechi itti mufu ammas. Bara baraan yoo danda'e waggaa lamaan irreecha haaraa. Gidduu kanallee haalli amma keessa jiru birraa kana irreechumatti yaadatama. Balteeffannaa waaqaa baga aduu kana gannaarraa gara biraatti nu ceesisteedha. Nu dabalimee isa takka yaadaluuf walalullee bareechise akkuma miidiyaa irratti dhageessanitti baay'ee waan jaalluuf. Haa ta'u. Egaa inni duraanii suni sirba beektaa. Kan ammoo faaruudha. Uummata Oromoo kanatu uummanni waaqeffannaa kun uummata waaqan bulu uummata jiidhaadha. Faaruu mataa isaa qaba. Faaruu suni Maareeyoo jedhama. Maareeyoo jedhaniiti malkaa hoobu'an faarfatan. Isa waliin wal qabsiisee hojjedhe. Irreecha irreeffannaa irree waaqata abdannaa ilil jennee fuula kee dhaabbannaa har'as boruu si malee maal qabnaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa yaa waaqsi kadhannaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa yaa waaqsi abdannaa yaa mareehu yaa mareehu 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 yaa mareehu. Irreecha irreeffannaa irree waaqata abdannaa ilil jennee fuula kee dhaabbannaa har'as boruu si malee maal qabnaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa yaa waaqsi kadhannaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa yaa waaqsi abdannaa yaa mareeho yaa mareeho yaa mareeho yaa mareeho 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 yaa mareeho. Yaa waaqa guddaa nu uumte karraa fi ilmoon nu guute ardiirraa galaana yaafte samiirraa nurtii facaafte dachiin isaa malee kan diriirsite samii utubaa malee kan naafte boruu ganaa keessa waaqaa biraatti nagaan nu oofe boruu ganaa keessa waaqaa biraatti nagaan nu oofe yaa mareeho yaa mareeho yaa mareeho yaa mareeho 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 yaa mareeho. Oromoon yoo kadhatu yaa waaqa Inuma fooyyessaa deemaa jirti. gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa leemmoo garaa tariilaa homaa walaluma kanaan walitti qindeessee waanuma hawaasa keessa jiru kana eegitee gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa yaa waaqsi abdanna yaa waaqa guddaa nu uumte karraa fi ilmoon nu guutte ardiirra galaana yaafte samiirra urjii facaafte dachii isaa malee kan diriirsite samii utubaa malee kan dhaabde boruu gannaa keessa booqaa birraatti nagaan nu ba'a. Kun waanuma jechootuma jechama hawaasa keessa jiru. Isuma kana walaloo godhe. Asirratti yeroo waan akkasii kana keessattuu wanta amantaa aadaa amantaa keessa jiru akkasii kana fa'aa irratti xiyyeeffattee waa jettu uummata baay'eetti baasuuf gaaf deemtu. Sirriitti qorannoo barbaada maaliif dogoggorri takkittiin maqaa guddaa namarra keetti bakka guddaa nama ga'uu dandeessa jechuudha dogoggorri takkittiin miidiyaa irrattis ta'ee wantoota akkas uummata bira bu'an irratti of eeggannoo barbaada. Yeroo walaloowwan akkasii kana uummata keessaa fuutu gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa maal jedhamee wantoota achi keessatti waa faarfamu jira. Wantoota kana qoratteetti warra ayyaantuus warra qaalluus uummata kanarraa sirriitti qoratteetti maal jetteetti irratti hojjette moo keessatti guddattee atumtu waan kana sirriitti beektu. Aadaa hawaasaa hojjettu irraas hambisuun hin danda'amu. Ittis dabaluu hin dandeechu. Waan hawaasa keessa jiru san amanticha soo hojjettu, duudhaa soo hojjettu, gadaa soo hojjettu, waan hawaasa keessa jiru san hojjetta. Kanaafi wanna kana yeroo baay'ee dhagaa irra deddeebi'eetan dhagaa malkaa hoobuutu fakkeenyaaf abbaan malkaa ayyeeyaa waaqa ayyeeyaa waaqa ayyeeyaa waaqa waaqa uumamaa waaqa uumaa gurraacha garaa garbaa
tokkicha maqaa dhibbaa lemmoo garaa taliilaa waaqa lafa dhisaa malee diriirste waaqa samii utubaa malee dhaabde waaqa samiirra urjii facaafte waaqa booranaa barreentuu itti fufaa beekte manguddoo xeebbi. Oromoonis akkasumatti kadhata ganama soo lafaa ka'u waaqeffannaa jechuun uumaan kun samii kana diriirsee urjii facaase kun lafa tana dachii tana isaa tokko malee akkamitti diriirsee hin beeknu diriirse kun waan guddaadha waaqayyo waan guddaadha kana dinqisiifata galanni si haa ga'u dukkanaa fi ifa addaan baaftee kan uumu. Uumamumaa wal qabsiisa. Uumama kanaa wal qabsitanii walaloo sana hawaasa keessaa jechoota walalichi hin jiru anatu barreesse. Jechamni garuu jechisaa garuu eessa jira hawaasa keessa jira. Hawaasatu jira abbootatu jira irra dhufteedha. Abbootii gadaatu qaallicha jira abbaa muudattu jira. Sagala yaa'ii booranaatu itti fayyadama jecha kana. Kanaaf achi keessaa fudhata walaloo godhee barreechi. Isa malee sirba jaalalaa tokkos argee waan baay'ee hojjetaa jirtanitti fakkaate. Hanga yoonatti kilipii meeqatu mukti qabu achi hin deebine waa baay'ee hojjetaa jirtanitti fakkaate gabaabsinee matana dubbannee. Kilipii dur kilipii laman qaba. Amma immoo kilipii 4-3 xumuramaa jira. Lama miidiyaa adda addaatiin daddarbaa jira. Irreecha kanaaf sirba jaalalaa tokkollee amma xumuramee miidiyaatti dhiyeeffatan jira. Isa tokko immoo waraabbiirran jira. Egaa sirbii jaalalaa kanan kilipii hojjedhee jira. Sirboota amma akkuma isin jedhe sirboota lama sirboota jaalalaa kilipii hojjedhee. Ilillitoo jiitoo margala garraa jaalalleetoo jiitoo margala garraa ilillitoo jiitoo margala garraa jaalalleetoo jiitoo margala garraa birbirsi daraare baala baasuu fi sobii garaa koo sossobii garaa koo suuta suuta jaalalli nama raachuu fi. Ilillitoo jiitoo margala garraa jaalalleetoo jiitoo margala garraa ilillitoo jiitoo margala garraa jaalalleetoo jiitoo margala garraa birbirsi daraare baala baasuu fi sobii garaa koo sossobii garaa koo suuta suuta jaalalli nama raachuu fi sobii garaa koo sossobii garaa koo suuta suuta jaalalli nama raachuu fi. Ilillitoo jiitoo margala garraa jaalalleetoo jiitoo margala garraa ilillitoo jiitoo margala garraa jaalalleetoo jiitoo margala garraa birbirsi daraare baala baasuu fi sobii garaa koo sossobii garaa koo suuta suuta jaalalli nama raachuu fi sobii garaa koo sossobii garaa koo suuta suuta jaalalli nama raachuu fi. Nadawesa abjuudhaan na yaadesa hirribaa na baanasa kan keessa hinuguu hin eebadu hin nyaaduu hin beela'u nadawesa abjuudhaan na yaadesa hirribaa na baanasa kan keessa hinuguu hin eebadu nadawesa hirribaa na baanasa kan keessa nyaaduu hin beela'u nadawesa hirribaa na baanasa kan keessa. Halkaniif guyyaan qabu si arguuf jarraan qabu suma yaada callisuuf fayyaan qabu barriisuuf goolaan qabu sun barbaada. Halkaniif guyyaan qabu si arguuf jarraan qabu suma yaada callisuuf fayyaan qabu barriisuuf goolaan qabu sun barbaada. Halkaniif guyyaan qabu suma yaada barriisuuf goolaan qabu sun barbaada. Halkaniif guyyaan qabu suma yaada barriisuuf goolaan qabu sun barbaada. Yeroo baay'ee maal jaallatu fiilmii ilaaluu kitaaba dubbisuu kubbaa taphachuun jira abdoon maal jaallatu? Waan akka kubbaa taphachuun na jibbisiisu hin jiru. Sinuma waan biyya jaallatu. Kubbaa adunatti illee maqaa hubatte hin jaalladhu. Kanaaf Maanchestar maal ka'e yoon taa'ee ilaaluu fura qabadde. Yuunivarsiitii son jiru doormitti ijoolleen baay'ina har'a kubbaa jira jira rabbi ilaali buna. Kaampaasii gadhiiftan. Hin jaalladhu. Kanaaf maalan jaaladha fiigicha nan jaaladha fakkeenyaaf Xurunesh Faan Qananiisaa Faan yoo fiigan ka'ee tan dhaabbadha baay'ee fiigicha nan jaaladha ispoortii keessaa fiigicha nan jaaladha lama immoo kitaaba dubbisuu baay'ee jaaladha kitaabota baay'een jaaladha kitaaba nan dubbisa kitaaba keessattuu waan Oromoo gadaa irratti kan barreeffamu aadaa irratti kan barreeffamu kitaaba barnootaatillee kitaabni barnoota akkuma jiru ta'e kitaaba akaadaamik naawoloojiin akkuma jiru ta'e kitaaba
waa'ee Oromoo irratti barreeffame afaan Oromooti yoo barreeffame fi afaan Ingiliffaa. Kitaaba tokko jira seenaa Oromoo haga jaarraa 16ffaa kan jedhu. Kitaaba san baay'een dubbisee kitaaba san irraa sirba tokko hojjedhee jira. Sirba san hojjedhee jira. Sirba san amma oodiyoo isaa xumuree uummatatti biraan gahuudhaaf hojjechaa kan jiru. Waa'ee Oromooti waa'uma Oromooti irratti waa'uma seenaati. Waa'uma seenaatiin na hojjedha. Kitaaba dubbiste keessaa kan dinqisiifattu qabu. Kitaaban dubbise keessa dhugaasin jechuudha. Kitaabota baay'een dubbisee asoosamas baay'een dubbisaa waan Oromootitti kan barreeffame kitaaba barreessitu kitaabota waan dhugumaa dhugaa dubbachuudhaan kitaabota dubbise barreessitoota Oromoodha. Uummanni Oromoo uummata bal'aadha. Miliyoona hedduutti lakkaafama. Garuu barreessitoonni keenya halkan guyyaa hin teenye barreechaa jiran. Garuu hin dubbifamu kitaabni. Warra barreechan hundumaa nan dinqisiifadha. Kitaabota dubbise hundaa baay'een jaalladha. Ammallee jabaadhaan jaalladha. Waa'ee irreechaa kana yoo si kaasu dhiifama naa godhi natti baay'ifte jedhanii irreechi kun Oromoon durumaa Oromoo ta'ee gaafa uumamu waan guutuu wajjin waaqni isa uume. Waan guutuu qabatee uume. Siyaasa mataasaa qabatee uumame. Aadaaf duudhaa mataasaa qaba. Aadaan Oromoo aadaa uffannaatu jira. Aadaa nyaataatu jira. Aadaa hojiitu jira. Aadaa hedduu qaba. Amantii fi amantii waaqeffannaan fi sirni gadaa immoo ija bitaatii fi kan mirgaati. Addaan baasuu hin dandeechu. Argite? Yookaan immoo saantima takkitti fuula lamaa kan jaassan. Maaliif as hin jee? Amantiin kamiyyuu amantiin tokko amantii jennee yoo fudhanne Oromoon durumaa gaafa Afrikaa keessatti uummata kuush, uummata filosoofii mataasaa qabu, uummata qaroomina mataasaa qabu, uummata afaan mataasaa qabu, uummata kuush hangafticha gurraacha Afrikaa, uummata bu'uura ofii himachuu danda'u. Bu'uura ofii himachuu danda'u filosoofii mataasaa addunyaaf gumaachaa jirudha. Akkasumallee mootummaa mataasaatiin bulu gadaadha mootummaan isaa. Amantiin tokko immoo maal qabatee deemaa? Afaan, duudhaa, aadaa fi waamara uummata saniitti falaasama uummata sanii qabatee deema. Sirni gadaa sirna dimokiraatawaa addunyaan yeroo ammaa beektee UNESCO irratti akka galmaa'uuf beekamtii argachaa jiru. Oromoon abbaa dimokiraasiiti, abbaa qaroomaati, abbaa nagaati. Bakka Oromoon jiru nagaa jira yeroo baay'ee. Waan ajaa'ibu Oromoon namni wal ajjeese nama san deebi'een ajjeesu. Gumaa baasiseet harka baasiseet gadoo balleessa. Gadoo balleessa. Gadoon hin barbaachisu. Kana keessatti amantii waaqeffannaa gahee guddaa qabdi. Sirni gadaa gahee guddaa qaba walitti hidhatan. Maal jechuu barbaadetanii? Amantii waaqeffannaa kana afaan Oromootiin dubbattaa, aadaa kee uffattaa, Jimma uffattaa, Boorana uffattaa, Gujii uffattaa, Jiillee uffattaa, kan Oboot uffattaa, Karrayyuu uffattaa, kan Afran Qallootu Harar uffattaa, Kamisee uffattaa. Walitti qaba Oromummaa kee guuttatteeti. Akkasii hojii hin gabaabbate. Irreecha kana qabattee deemta. Irreechi mallattoo keenya waan biraa jechuu miti. Warreen biraa garuu gadaa keenya balleessuudhaaf, sirna gadaa keenya balleessuudhaaf waan hin jenne hin qaban. Muka gabbaruu, laga gabbaruu. Waan hin taane beeku. Waan ani immoo amantiiwwan biraa warra Islaamatillee Oromoota keessattuu warra Kiristaanatis Oromummaadha tokkummaan keenya wal jaalanna wal jaalachuu qabna ammas waaqeffannaan keenya kan aadaa keenya keessatti calanqisiifnu waaqeffataan hangafticha ammas Oromoo Kiristaana Islaama waaqeffataa taanee wajjin jiraanna yoomiyyuu garuu keenya haa beeknu ofaa taanu of ta'uun beekumsaa of ta'uun gamnummaadha of ta'uun seera uumamaati namni seera uumamaa beekee of ta'ee ani eenyu jedhee of beekee of hin deemu saba hayyuudha sabni of beeku. Oromoo saba cimaa haga har'aa tana gadaa ofii cimsee amantii ofii cimsee deemudha. Kanaaf waaqeffannaanii dursa kaayyoon isaa waaqa guddaa beeku waaqa tokkicha uume. Waaqni kan biraan jiru tokkichuma. Waa hunda kan uume tokkichuma waaqni. Waaqa kana immoo irreecha qabanneeti malkaa jiitutti baanee tulluutti baanee irreeffanna. Bagattiin isin geessu jedhuu dandeessa. Nagaa itti dhaammachuu fi dhumarratti immoo sirba irreechaa lammaffaa
reefu irraa jalqabne sana guutu. Isaan nu gaggeessita irreecha lammaffaadhaan reefu gidduutti jalqabnee ture waa isaa yeroo kaasu guutuu isaa affeerramuu asumaan yeroo isaati waan ta'eef dhaammadhu bagattiin isin geessu namoota jechuu barbaaddu asumaan nagaa walitti dhaamuu keenya kana booda. Egaa dhaamsin ani dhumarratti dhaamu baga isin jechuu barbaaddu. Uummata Oromoo biyya keessa jirtanii fi biyya alaa jirtan kan aadaa fi duudhaa seenaa keessan eenyummaa keessan jaalattanii fi ittiin boontan Oromoo taatanii dhalachuu keessanitti itti gammaddan baga booruu gannaa keessaa baatanii gara booqaa birraatti nagaan geechanii biiftuu birraa nagaan agartanii ayyaanni ayyaana nagaa irreecha nagaa kan baranaa bara gareetiin nu haa ga'u kan bara garee bara itti aanu kan bara itti aanu gadaa saddeetiin kan gadaa saddeetii jaarraa baraatiin nu haa ga'u hooffalaa nagaan bobba'aa galaa isinan jaaladha ammallee aartistoonni Oromootillee hunda keessanuu isinan jaaladha wal jajjabeessinaa haa jabaannu tokkummaa fi jaalala nu haa kennu akkuma duratti jee Oromoon hattuu fi kadhattuu qofa hin qabne waa maraa guutuu qabna tokko immoo kan dhabne tokkummaa dhabne tokkummaa keenya rabbiin nu haa kennu tokko haa taanu of duratti haa deemnu addunyaan nu beekaa jirti tokkummaani in guutama guutachaa jirra. Isinis immoo warri OBS miidiyaa jaalatamaadha. Har'a rabbi galannaa ga'u afaan keenya haga BBCdhaan tamsaasamuutti sadarkaa kana nu ga'ee jira. Hayyoonni keenya jabaachaa jiranii ammallee nu jabaadha. OBS immoo miidiyaa addaa kan isa godhu miidiyaa biraatirraa adda kan isa godhu miidiyaa bashannanaa miidiyaa aartii duudhaa seenaa fi eenyummaa uummata Oromoo dagaagsuudhaaf guddisuudhaaf afaan Oromoo sadarkaa barbaadamuun ga'uudhaaf miidiyaa hidhatee ka'e ta'uu isaatii carraa bareedaa kana naa kennitanii uummata Oromootiin akkan argee dubbadhu na godhuu keessanii fi na affeeruu keessanii fi baay'een isin galateeffadha galata guddaa qabdanii naa jiraadha. Tole galatoomii Abdoon baay'ee galatoomii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya Abdoo Badhaasoo yookaan Abdoo Karrayyoo maqaa jedhamuunis kan beekamu wajjin turtii harka fuunee har'aa taasisuuf jenne kanumaan goolabuu keenya birraa nagaa irreechis irreecha gaarii isiniif haa ta'u jecha hoteela La Residence qophii kana akkasitti asitti akka qopheessinuuf haala mijataa kana kan nu uumees gamanuma galateeffachuu barbaanna nagaan ta'a qophii obeessaaf wajjin ammas turtii gaarii isiniin jenna. Nagaan nu boofe
Ufisi keda dabanai, markaf tuluti rebanai, markamoti waga kadanai, umagudai gala debanai. Seri umadurai jabu indabu, sabuda eganai, toki chumara bini, inala nelamai, toki chumara bini, inumam nelamai. Wadesa jaju fi kalajan, udah kurma sufi bakajan, sira uman dem nalalajan, ayan tuma wakaka bajan, umama kabane tuma sifatina, umambalesine, irrekenya ireza, kabaja besine, irrekenya ireza, kabaja besine. Mareo, oh ya mareo, oh ya mareo, oh ya mareo, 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 oh ya mareo. Bukujida de bamuda ya mareo, oh ya mareo. Umambula sera umama ya mareo, oh ya mareo. Malkaf tuluti refana ya mareo, oh ya mareo. Umar guda gala tefana ya mareo, oh ya mareo. Mareo, mareo, oh ya mareo. Sabuuf goona irreecha deemna sabboona jaanjilee sadeen soodoo torbaan oboo tulamticha qomoo oboo.